Walam aku bagiyya ni jetteen isin sila ana akkamitti mala, akkamitti naaf ta'a ilmoo, akkamitti ilmoo argachuu danda'an, ka namni tokko natti hin dabalamin, dhiirri tokko nan tuqin, anillee ka baalagee hin ta'in, ka nama sagaagaltuu ka hin ta'in, akkamitti ilmoon naan mala jetteen. Waan hin malle jennaani, qaala kadhaliki qaala rabbuki huwa alayya hayyin ni jedheen. Lakki, dubbiin akkuma ati jette sani dhugaadha, dhiirri illee sitti hin dabalamne, atillee nama baalageedhaa miti, garuu qaala rabbuki, rabbiin kan kee akkana jedhe jedheen, huwa ilmoo sii kennuun kun dhiiran sitti dabalamuun maletti alayya hayyinun narratti laafaadha jedhe rabbiin kan keetii. Walinajcalahu aayatan linnaasi la wanni kana dalaynuufi, wanni ilmoo kana osoo dhiirri sitti hin dabalamne, dhiira waliin tuqne sii kenninuufi, akka mallattoo dandeettii kiyyaa ilmaan namaa argisiisuufi, akkatti nama uumuu danda'u. Warahmatan minna, akka ammallee rahmata goonuufi, rahmata nurraa tahe akkasii goonuufi. Maalifi? Nabiyyii goonee, nabiyyii kabajamaa goonee gara ilmaan Israa'el erguudhaan rahmata akka goonuufi nama. Wakaana amran maqdiyya, wakaana tahee jira ilmoo sii kennuun kun abbaadhaan maletti amran maqdiyya, murtii murteeffamaa uf duuba deebi'uu hin taane ta'eeti jira jedheen Jibriil alayhi salaam. Eegasi isii fuudhee qabeeti qoloo yookaan uffata isii keessa afuufee Jibriil alayhi salaam. Achi booda fahamalatu, ni ulfooyte isiin. Yoonaas. Eenyurraa? Hafuura Jinnu Yoonaas. afuuferraa. Ustaaz Addan kutni Daqiiqaa isaa na dide. 30. Na dide. Ustaaz Addan. Ayyee. Na dide mamaayyee. Fahamalatuhu, eega Jibriil afuufee booda isiin ni ulfooyte. Fantabadat, eega ulfooyte, ulfi guddatee ta'ee booda, fantabadat, ni fagaatte isiin, maatii isii irraa hin baqatte, ni fagaatte, bihi ulfa kanaan ni fagaatte, makaanan qasiyya, bakka fagoo tahetti fagaatte isiin jechuudha. Maatii isii irraa hin fagaatte. Yoo duraa ka Masjid al-Aqsaa keessatti achitti rabbiin gabbarti, achi eegas ni baqatte jechuudha, ni fagaatte. Yoo isin gandarraa fagaatte, fa'ajaaha al-makhaadu, ciniinsi nutti dhufte da'uudhaaf kaa Isa alayhi salaam ulfi itti maal ciniinsuun itti dhufte. Ilaa jid'in nakhlati, fa'ajaaha isii maysite al-makhaadu ciniinsuun ilaa jid'in nakhlati, gara gufuu muka timiraatti isii maysite achitti dahuudhaaf jechuudha. Qaalat, ni jette isiin amma kaa itti ulfaatee sheenoytee baay'ee isii cinqee jennaan, yaa leeytanii, yaa hawwii kiyya jette, yaa hawwii kiyya, yaa gaabbii kiyya, mittu qabla haadha, osoo kanaan duratti du'ee jiraadhee, yaa hawwii kiyya jette. Eegasi maal jette? Wakuntu nasiyan mansiyya, osoo tahee maan naa qaba jette, osoo kana dura du'ee waan irraanfatamee dagatame wahii tahe maan naa qaba jette jennaani Jibriil itti lallabe. Amma Jibriil itti dhufee maal jedheen? Fanaadaahaa min taxtihaa, gara jala isiiti itti lallabe Jibriil. Maal jedheen? Allaa tahzani, hin yaaddawin, hin yaaddawin jedhee, waa tokko illee wanni rakkoon si tuqu hin jiru. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyya, rabbiin kan kee sii gaditti malkaa xiqqoo bishaan yaa'u xiqqaa sii godheeti jira, hin yaaddawini. Wahuzzii ilayki, gama keetiti sossoosi jedheen ammallee, bijid'in nakhlati, gufuma timiraa ka waa tokko hin qabne, ka baala hin qabne, muka gogaa akka dhaabatu kana sossoosi jedheen, hurgufi jedheen. Tusaaqit alayki, sirratti gadi harcaafti muynummaan waa takka hin qabne kuni ruxaban, asheeta timiraa, najiyyan, akkaan bilchaataa ka ta'e sirratti gadi harcaafti, mukuma gogaa kan akkana hurgufi jedheen. Laal, mucjizaadha jechuun kun illee tokko akka waa tokko hin qabne isa kana hurgufitetti gadi harcaafti jedheen. Ammallee maal jedheen? Wakuli, fakulii washrabii, fakulii, muka timira kanallee nyaadhu, asheeta timira kanallee nyaadhu, washrabi, bishaan rabbiin si bira yaase kanallee dhugi, waqarrii caynan, gama ijaatillee das jedhi, mucaa kan kee kanaan gammadii jedheen. Eenyu? Ciisaadhaan alayhi salaam yookaan Yesuus jechuudha. Fa'immaa tarayinna, yoo argite jedheen, min albashari, namarra, ahadan, namoo tokkollee yoo argite, faquulii jedhin, inni nazartu lirrahmaani, ani rahmaaniifin nadrii yookaan qodhaa godhe jedhin, yookaan silati jechuudha. Sawman, haasawarraa of qabu, nama wajjin haasa'uu dhabu, rahmaaniif yookaan rabbiif qodhaa yookaan immoo silatii godhe jedhin. Falan ukallima yawma insiyya, arraan tana nama tokkotti ani hin dubbadhu jedhiini, maaliin? Akeekkiidhaan, harkumaan jechuudha. Afaan hin dubbatin nama tokkotti jedheen Jibriil alayhi salaam. Amma ka daa'ima isii fudhatteeti gara qe'ee deebite, amma daa'ima isii baattee. Fa'atat bihi qawmaha, maatii isiitti dhufte ka ummata warra Israa'eelotatti dhuftee nama mucaa kana baattee. Qaaluu, ni jedhan Yahuudonni, yaa Maryam jedhan, yaa Maryam, laqad ji'ti shay'an fariyya, dhugumatti ati waan jibbamaadhaan dhufteeti jirta. Arrabsaa jiranii beekaa kan. Maal jechaanii jira mucaa kana akka abbaan qabne diqaalaa deettee jedhaanii jira. Waan jibbamaa waan nu keessatti jibbamu fiddeeti jirta eessaa fidde mucaa abbaa malee jedhanii. Yaa ukhta Haaruun, yaa ukhta Haaruuna, yaa fakkaattuu Haaruun. Haaruun kuni tokko obboleessa isiiti jechuudha. Yaa fakkaattuu Haaruun, yaa obboleettii Haaruun jedhanii. Maa kaana abuuki imra'a saw'in. Abbaan kan kee nama hamaa hin taane, abbaan kan kee nama gaariidha Imraan. Wamaa kaanat ummuki bagiyya. Haati teellee sagaagaltuu hin taane, ati kana eessaa fidde amrii akkanaa waan maatiin kan kee hin qabne jedhaniin. Jennaan fa ashaarat ilayhi afaan hin dubbanne isin maal goote isumatti akeeke mucama kanatti mucaa dubbisaa ittiin anaa miti harkumaan jechuudha. Mucaa harkatti baattee deemtu mucaa amma dhalate. Itti akeekte. Maal jedhaniin isiin itti akeekte jennaan qaaluu ni jedhaniin isaan kun. Kayfa nukallimu mee sila akkamitti dubbisnanti akkamitti wajjin haasofna man kaana fil mahdi sabiyya nama siree ijoollummaa keessatti innuu mucaa xiqqaa ta'e akkamitti itti dubbifna akkamitti wajjin haasofna nu xiqqeessita jedhanii tuffii nutti argisiifta jennaani maal jedhama mucaan kun dubbate Iisan alayhi salaam harkatti baatamee deemu qaala inni abdullahi aataanii alkitaaba waja'alanii nabiyya qaala ni jedhe Iisan inni abdullahi ani gabricha Allahaati aataanii alkitaaba kitaaba injiilillee ganaa naa kennuuf jira Allahan waja'alanii nabiyya ganaa fuula duratti nabiyyiillee na taasisuudhaaf jira jedhe. Waja'alanii mubaarakan rabbiin kiyya na godhee jira ammallee ka barakaa heddummaatu na godheeti jira. Eynamaa kuntu bakkuma ani argame cufa keessattu bakkuma an jiru cufa keessattu ka barakaa heddummeeffamu na godheeti jira. Wa awsaanii bisalaati ammallee salaatallee akkan salaatu naaf dhaameeti jira rabbiin kiyya. Wazakaati qabeenya kiyyarrallee zakaa akkan kennadhu na ajajeeti jira naaf dhaameeti jira maadumtu hayyan waanin jiraadhen haala lubbuudhaan duniyaa kanarra jiraadhe akkan salaatallee salaatu akkan zakaallee kennadhu rabbiin kiyya naaf dhaameeti jira jedheen. Wa barran biwaalidati ammallee haadha tiyyaafillee akkan gaarii dalagu naaf dhaameeti jira akka tole toolu haadha tiyyatti. Walam yaj'alni jabbaaran shaqiyya. Rabbiin kiyya nan taasifne ammallee boonaa nama boonu nan taasifne hongawaa namaallee nan taasifne jedhe. Laal wassalaamu alayya nageenyi narratti jiraataadha. Ani nagaya hin jenne laal. Nageenyi narratti jiraataadha jechuu fi ani nagaya jechuun gargari. Nageenyi isarratti jiraataadha. Eenyudha? Rabbirraa nageenyi isarratti jiraataadha jechuudha. Yawma wulidtu guyyaa ani dhaladhellee nageenyi narratti jiraataadha. Maalirra? Shayxaanni na tuqurra jechuudha. Wa yawma amuutu guyyaa ani fuula dura ammaa achi du'uuf jirullee nageenyi narratti jiraataadha. Maalirra? Sakraa du'aa irraa. Cinqii du'aa irraa. Nageenyi narratti jiraataadha. Wa yawma ub'asu hayya guyyaa qiyaamaa gaafa ani kaafamullee nageenyi narratti jiraataadha. Maalirraa? Azaabarra. Nageenyi narratti jiraataadha jedhe. Zaalika Ciisa ibnu Maryam jedhe amma rabbiin kun. Zaalika Ciisa ibnu Maryam. Inni oduun isaa gubbarraa hamma asitti dubbatamaa dhufe kuni Ciisaa ilma Maryam. Qawla al-haqqi dubbii dhugaatiin isinitti himaa jedhe. Alladhii fiihi yamtaruun. Inni sun Ciisaan sun kan warri kiristaanaatii fi Yahudan oduu isaa seenaa isaa keessatti wal dhaban kunoo seenan dhugaa isa kanaa jedhe rabbiin. Maa kaana lillaahi jedhe laal. Maa kaana waa hin malu jedhe hin taaneen. Lillaahi Allahaadhaaf an yattakhidha waladan ilmoo godhachuu waa hin malu waan hin malle ilmoo godhachuun rabbiin. Subhaanahu qulqulleessuudha qulqullina haqaa irraa qulqullaa'eeti jira rabbiin. Waan isaan hin malle irraa qulqullaa'eeti jira. Maalirraa ilmoo godhachuurraa rabbiin qulqullaa'eeti jira isaan hin malu jedhe. Idhaa qada amran rabbiin waan tokko yeroo murteessuu fedhe fa innamaa yaquulu lahu inni ka jedhuun waan hojjechuu fedhu sanin rabbiin kun argami qofa jedhaani fa yakuunu wanni sunillee inuma argama. Maal jedhe amma Ciisaan deebisee dubbii Ciisaan deebisee rabbiin wa inna Allaha jedhe laal Ciisaan wa inna Allaha Allahan rabbi rabbii kiyya wa rabbukum rabbii keessani fa'buduuhu isuma qofa gabbara. Allahuma qofa gabbara. Haadhaa siraaxu mustaqiim. Kanaatu karaa diriiraadha. Karaa haqaati jedhe. Eenyu? Allaha rabbii kiyyaaf rabbii keessan gabbaruu kanaatu karaa haqaati diriiraadha. Eegas ka eega Ciisaa rabbiin gara samaayiidhaa ol fudhate booda maaltu dhufe? Fakhtalafa al-ahzaabu. Fakhtalafa wal dhabe jedhe amma ummanni al-ahzaabu jamaa'aan warri Yahuudota kaafirri wal dhaban. Beyna min beynihim jidduu isaanitti wal dhaban. Maal jechuudhaan? Kun inni ilma rabbiiti jechuudhaan. Kun immoo rabbi jechuudhaan. Kun immoo tuyyuu. Sadaffaa sadeeniiti jechuudhaan sillaasee jechuudha. Maal jedhani afaan Arabaatti? Saaluus jedhama. Sadaffaa sadeenii. Ustaaz, dhiifamaa wajjin. Jechuudha wal dhabanii jedhe. Fawaylun jedhama Rabbillaan. Fawaylun layni jahannam, badiin guddaan sabataadha. Badiin guddaan argamaadha. Eenyuuf? Lilladhiina kafaru, isaanowwan kafaraniifi badiin guddaan isaaniif argamaadha. Min mashhadi yawmin aziim, dhufiinsa guyyaa guddaa, guyyaa qiyaamaa sanirra badiin guddaan, halaakni jabaan isaaniif argamaadha jedhe. Asmic bihim, maalumaatu ka hedduu akkatti dhagaan isaan godhe guyyaa qiyaamaa san? Warra amma gurraan hin dhageenye, wayita itti himan hin dhageenye, warra wayita amma itti himan hin dhageenye, maalumaatu guyyaa san akkaan gurra isaanii baneetiin hin ka dhagaan isaan godhe? Absir, maalumaatu akkatti ka argan isaan godhe wayita ibiddi jahannam ijaan argan san? Yawma ya'tuuna nara, guyyaa nutti dhufan san, guyyaa qiyaamaa, maalumaatu ajaa'ibsiifachuudha dubbiin kun laata, dinqisiifachuu jechuudha. Maalumaatu akkatti argan isaan godhe? Duniyaarratti wayita gorsan, wayita haqa itti himan, wayita karaa tawxiidaa, Rabbi tokko qofa gabbaraa jedhan kan hin argine, eega du'aniitiin guyyaa qiyaamaa kafaman booda maalumaatu akkatti ija isaanii banee jedhe. Laakin zaalimuun, laakin garuu akkana haa jennuti, azzaalimuuna, warri lubbuu isaanii miidhan, Allah dhiisanii waa biraa gabbaruudhaan, alyawma, guyyaa duniyaa kana gubbaarratti, fi dalaalin mubiin, jallina dirree bahaa zaahiraa keessatti jiranii jedhe. Asitti irraa dhumate. Baarakallahu fiikum. Kana Rabbiin Iisaa jechuun nu biratti akkatti beeyna, akkatti Quraanni keenya dirree baasee waan inni ta'e, maatii isaarraa bakka hedduutti Rabbiin irraa dubbate, akka inni mootuyyuu ajjeefamuu dhabuu isaallee bakka hedduutti irraa dubbate. Rabbiin akka warra amma kiristaana ajjeefame jedhan akka inni hin ajjeefamnee fi ajjeefamuu isaa akka soba taate Quraanni dirree baasee irraa dubbata. Galatooma. Eshi, ustaaza koo, kan isin dubbattan irratti jalqaba irratti dammoo jechuudha, ijoollee daawwanna ibsitan keessatti Maariyaamiin gara maqdasii jettanii turtanii, Islaamummaa keessa maqdasiin ni jira tokko. Lammaffaa irratti dammoo jecha wayitu jira Quraana keessa jechuudha. Anaaf garuu ifa afaan Amaariffaatti dogoggora qaba. Sallu ala Muhammad ka jedhamu wayi jechuudha. Salaanni Nabi Muhammadiitiif ni tagabbaa ka jedhu irratti meesa irratti nu ibsaa xiqqoo. Mee akkam jette mee? Ila maal jedhan si fakkaate, ragaan isaa isiniifan fida. Sallu yaani afaan Naagale, naagale, ka suuraa Ala Imraan tokko. Naagale, ka suuraa Ala Imraan keessatti إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، سورة الأحزاب keessatti maal jedhe? Allahaa fi malaayikoonni isaallee Rabbi irratti, ergama isaa irratti nagaa rahmata buusani, isinillee yaa warra amantan rahmata irratti buusaadha isa jedhu. Eywa. Suni tokkoffaa, إن الله وملائكته يصلون على النبي jechuun salaata miti. Salaata jechuun isaaf salaatu osoo hin taane isarratti nagaa rahmata buusaa jechuudha. Jecha akkana fakkeenyaaf, إن الله, Allahan salaata nagaa rahmata buusa. Maal jechuun? Rabbi irra salaata jechuun rahmata buusu. Rahmata Rabbiitiin jiran hundinuu, Rabbi rahmata irratti buuse, rahmata isaatiin jiran. Allahan rahmata buusaa nabiyyi isaa irratti. Rahmata irratti buusa. Malaayikoonni hoo araarama isaaf kadhatanii jechuudha. يا أيها الذين آمنوا jedhe, yaa warra amantan isinillee, صلوا عليه, nagaa rahmata irratti buusa. Maal jechuudhaan? اللهم صل على محمد, yaa Rabbi nagaya buusi Muhammad irratti, وعلى آل محمد, warra Muhammad irratti illee, maatii isaa irratti illee, كما صليت على إبراهيم, akkuma nagaa fi rahmata buufte Ibraahim irratti, وعلى آل إبراهيم, warra Ibraahim irratti illee akkuma nagaya rahmata buufte, Muhammadii fi maatii isaa irratti illee nagaya buusi jechuudha. Isaaf gadi jechuu miti. Laali, isaaf salaatu jechuu fi isarratti nagaa rahmata buusu jechuun tokko. Waan beekamuu qabu, salaata jechuun yoo Rabbi irraa taate salaata jechuun rahmata buusu. Malaayikaa irraa yoo taate araarama kadhachuu ilmaan Aadamiif. Namarraa yoo taate du'aa'i, kadhaa jechuudha. Rabbiin kadhachuufi. Fakkeenyaaf amma اللهم صل yoo jedhe, اللهم صل على محمد yoo jedhe, yaa Allah rahmata buusi, nagaaf rahmata buusi Muhammad irratti. Gaaf kana maal? اللهم yoo jedhu yaa Allah jechuudha. صل, rahmata buusi, وسلم, nagaya buusi. Eenyu irratti? على محمد. Muhammad irratti nagaaf rahmata buusi jedhee Allah kadhataaf jira jechuudha. Du'aa isaaf kadhadha malee, Rabbiin isaaf kadhadha malee wanni isa kadhadhu hin jiru. Nabii Muhammad صلى الله عليه وسلم namummaa keessatti akkuma tokko jechuudha. Namummaa keessatti nuuf inni illee tokkuma, garaagarummaan qabnu namummaa keessatti. Wanni inni nu caalummaa inni ergamaa Rabbii ta'uudha. Ergamaa aalamaa, ergamaa addunyaa guutuudha ta'uudha. Ka Rabbiin isa filate ta'uudha malee. Waa biraatiin garaagarummaa hin qabnu. Isaa wanni isa kadhannu hin jiru jechuudha. Nabii Muhammadiin wanni isa kadhannu tokko illee hin jiru. Wanni isaaf gadi jennu illee hin jiru. Ka gadi jennuuf ka salaannuuf Rabbii tokko qofa jechuudha. Rabbii isa ergisaniif malee Nabii Muhammadiif miti. Sana addaan baafachuun dirqama. Eshi, waa'ee Maariyaam irratti immoo bakka amma isin barsiistan kana irratti illee ijoollee akka ifa gootanii fi gara Maqdasii jettanii turtan, gara Yerusaalem jettanii turtanii. Yaani Islaamummaa keessa Maqdasiin ni jira.